Keessummaan koo har'aa egaa mana maree waloo paartiilee siyaasaa Itoophiyaatti itti gaafatamaa damee dargaggootaati obbo Girmaa Nagaasaa waliin jira jechuudha. Obbo Girmaa baga nagaan dhuftan. Leellattillee baga nagaan eegde. Jiruuf jireenya akkam? Jireenyi bareeda. Qabsoon siyaasaa haalli siyaasaa fi haalli jireenyaa kun maalirra jirtu? Egaa Oromoo taanitti hunduu qabsoo keessa jira. Kanaaf jiruu wajjiniinis dhiibatuma jirra jechumaaf. Galatoom egaa turtii keenya sagantaan keenya sagantaa biyyaaf biyyeeti akkuma ajandaa qabanneeti jirutti. Manni maree paartiilee siyaasaa kun kaayyoo maaliif hundeeffame? Paartiileen garaagaraa adda addatti mata kaayyoo mataa isaanii qabu, ilaalcha mataa isaanii qabu, kaayyoo qabsaan garaagaraa qabu. Mana maree paartiilee waloo jedhamanii Itoophiyaa keessatti ajandaa waliinii kan dhaabuun galmi isaa maali? Kaayyoon isaa maali? Haalli hundeeffama isaatii maal fakkaata? Paartiileen fi paartiilee jidduu garaagarummaa jira. Paartiileedhaa fi mootummaa jidduu garaagarummaa jira. Hundi isaanii akka adurreeffamtoota tolee jechuu barbaadani. Rakkoowwan kana furuudhaa fi manni maree paartiilee siyaasaa Itoophiyaa hundeeffamee jira. Manni maree paartiilee siyaasaa kun gaafa walitti dhufanii kan karaa boordii filannoo biyyoolessaatiin galmaa'anii seera warra qabeessa ta'antu mana maree waloo hundeeffatanii jechuudha. Mana maree waloo hundeeffatanii kaayyoon inni guddaan biyya tokko irrattidha kan hojjetanii. Tarii sadarkaa federaalatti warri dorgoman jiranii, sadarkaa naannootti illee warri dorgomanii hojjetanii jiranii ka galmaa'an jechuu kooti boordii filannoo irratti. Ta'us hundumti isaaniituyyuu akka heeraa fi seera biyya kanaatti biyya kanaaf hojjennaa sagantaan keenya diriirfamu hundi isaa kan uummata biyya kanaa giddu galeessa godhatudha. Poolisiin biyya kanaa fi dargaggoonni hariiroo isaan waliin qaban waan qorattan qabdu dhiibbaan dargaggootarra jiru maali? Tarii siyaasatu dargaggoota irratti dhiibbaa geessise moo dargaggootatu siyaasa geggeessan kanaaf milkaa'uu dadhaban jettanii yaaddu? Boru dargaggoon biyya dhaalee biyya bulchaa. Dargaggoon boruu biyya dhaalee bulchu sun biyyi sun waan barbaadde haa taatu boru dhaalee ka bulchu suni har'a shaakaluutti jiraata. Manni maree paartiilee kun wayita marii biyyaalessaa simatu yookaan immoo hojiitti akka galu dhiibbaa geessisu paartii keessaa bakka bu'ee mana maree paartiilee keessatti hirmaate ilaalcha isaa qabateeti moo akkuma mana maree paartiilee siyaasaatti ilaalcha waloo dhimma marii biyyaalessaa irratti qabdu? Moo paartiilee keessaa dhuftan ilaalcha mataa keessaniidhaan marii biyyaalessaa hordoftu? Paartiileen siyaasaa Itoophiyaa gaafa walitti dhufanii waan waloo sanada hir'uusiin jedheera mana maree waloo qabu. Sanada sanaan hoogganamu jechuudha. Sanada sanaan hoogganamu jechuun gaafa walitti dhufan dhimma biyyoolessaa irratti marii gaggeeffatu. Adaloojiin isaanii akkuma jirutti ta'e sagantaa isaanii achitti balaqqeessisuu hin danda'an. Sagantaa kiyyattu sirriidhaa kee sirrii miti kan jedhu hin jiru. Garuu biyya tana walumaan qabna waan ta'eef sagantaa keenya gaafa filannoon gahu uummatatti hin gurgurannaa, qaama hundatti hin gurgurannaa, hin ibsannaa. Garuu ammatti marii biyyoolessaa irratti gatteenyee mari'achuu qabnaadha. Araarri akka bu'uuf, nagaan akka bu'uuf gatteenyee mari'achuu qabnaadha. Eenyu duukaa mootummaan illee itti dabalame jechuudha. Paartiin bilchiginnaattis mana maree keessatti miseensa ajaa ta'e gattaanii waliin mari'atu jechuudha. Kanaaf gaafa marii gaggeessan ajandaa kan paartii isaanii achumatti dhiisanii dhufu malee mana maree san keessatti mooriin balaqqeessisan jechuudha. Ijaarsa biyyaa irratti kan mari'atan, waliigaltee biyyaa irratti kan mari'atan jechuudha. Gaafa marii biyyoolessaa gaggeessan kaafoonis kophaa, abawoonis kophaa, warri izeemattis kophaa, abiinis kophaa qabatanii dhufanii kan dhuunfaa wanti mari'achiisan hin jiranii. Siyaasni baay'ee hammaataadha dargaggoof. Bifa saayinsiitiin haa ilaalu. Siyaasni soba kan jedhu sana hin fudhadhani. Akkumaatu jette amma ilaalcha hawaasa keessa jirudha inni kun. Siyaasa gaafa jedhamu ispeeshaalii naannuma Afrikaa kanatti yoo fudhatte kan biyya keenyaa dhiisitii guutuusaa soba jedhamee fudhatamaa jechuudha. Garuu siyaasni soba miti. Siyaasni amansiistee amanuudha. Kennitee fudhachuudha. Nuti akka mana marii dargaggootaatti kan jennu mariin kanaan dura jalqabame araarri kanaan dura jalqabame sun cimeetti deemutti jiraata jenna. Araarri amma marsaa lammaffaarra geera. Marsaa sadaffaa irratti milkaa'inee yaadna. Garuu wanni jechuu barbaadnu nuti marii dhugaatii gaggeeffamuun itti jiraata.